Waan garaa kana na nyaate, intalti Islaamaa maqaaf Islaamummaa himachaa sanuu Oromoo taate, namni Islaama Oromoo tokko gaafa piraankiin hojjedhaa jettee, arra abbaa warraa kiyyaan maarree godhuuf deema laalaa jettee viidiyoo keessee, wayta isiin akka nagga godhatu qaamni isii guututti ka mul'atu dur. Hay, akkamitti usnaan jetta? Wayta qaama isii bakka silaa arkuun dhoorkaa taate, shari'aaniis aadaaniis wa hunda keessattuu, bakka silaa namni abbaa mana isii malee namni biraa arkuu hin dandeenye, wayta duba zaahiritti laayivii if waraabaa piraankiin godhuuf deemaa jettee qaama saalaa isii kan boodaa qabdee akkana waa ifi dibdu osoon ijaan arku akkamittiin usa? Akkamittiin usa? Intalti Islaamaa laayivii baatee owraa qaama isii mul'isaa, meekaappii dibachaa achi gubbaa teessee, kan duba gartee waan shari'aan hin hayyamneef akka waan halaal isii godhattee dubbattu, laayivii bahaa wallisaa, daansii taphachaa akkamittiin usa? Mee akkamittiin usa? Rabbiin maaliin ja'an? Akkamittiin usa? Dubartiitu bar viidiyoo laayiviitti waraabee shaggooyyee taphachuu jira. Dubartiitu bar viidiyoo laayiviitti tuqee dhiiraa wajjin wal qabatee caffaru jira. Dubartiitu bar viidiyoo laayiviitti tuqee dhiiraa wajjin wal keessa teessee shiishaa dhugaa, wal dhungachaa, viidiyoo wal kaasaa, akka nama waan gaarii jiruutitti Feesbuuka gubbaa fidee gixxim godhee naa maxxansa. Akkamittiin usame? Akkaan itti usuun qabaa natti himi ati yoo dhugaa Rabbitti amante. Ha? Akkamittiin usa? Dubartiin maqaa Islaamummaa balleessu jira. Hijaaba uffattee, niqaaba uffattee, teessee duba gartee abaluu fi abalu siyaasaan, gandummaan, shanyummaan, huggu takka eebbi namaa xuqi. Akkamittiin usa? Mee akkamittiin usa? Akkaan itti usuun qaba obboleen natti hima. Akkamittiin usa duba? Namni dubbii isiin dubbattu isii ilaalu hin jiru. Waan isii eenyu fakkaattii irra hin kaayyanne namni wanni ilaalu hijaaba isiin uffatte, niqaaba isiin uffatte san haylakkaas. Warri niqaaba uffate nama akkanaati. Warri hijaaba uffate nama akkanaati. Ja'anii Islaamummaa tiyya gubbaa osoo olola oofanii, intala Islaamummaa arrabsiisuuf sababa taate, Islaamummaa xiqqeessuudhaaf sababa taate, intala Islaamummaa duba gartee xureessuudhaaf sababa taate osoon arkuu akkamittiin usa? Mee akkaan itti usuun qaba? Si galee? Kanaafiin duba gartee as bahee dubbachuun narratti waajiba tahe, narratti dirqama tahe, akka duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata Banii Israa'iil kan duba gartee Nabi Iisaadhaan abaari, Daawudiin abaari jedhee isaan abaare san abaarsi isaanii akka duba gartee nan xuyneefin firraa sodaadhe. Lu'ina alladhiina kafaru min Banii Israa'iila alaa lisaani Daawuda wa Iisa ibni Maryam dhaalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Kaanuu laa yatanaahawna an munkarin fa'aluuhu labi'sa maa kaanuu yaf'aluun. Suuraa Maa'idaa keessatti Rabbiin akkas jedhe dubbate. Lu'ina, ni abaare warra Banii Israa'iil, warra ahlul kitaabirraa isaanan Rabbitti hin amanne, warra kaafiraa ni abaare. Nabi Daawuudii fi Nabi Iisaadhaan alayhim wa alaa nabiyyinaa afdalu salaati wa azka tasliim abaaraa isaaniin jenneet isaanilleen abaaranii. Kaanuu laa yatanaahawna, wanni abaaramaniif abaarsa Rabbii wanti haqa godhataniif, abaarsa duba anbiyaa Rabbii wanti haqa godhataniif maaliifi? Kaanuu laa yatanaahawna an munkarin fa'aluuhu. Badii hojjetan, zinaa dalagame, farshootu dhugame, ribaatu dalagame, badii silaa Rabbi dallansiistu hedduutu dalagame. Sheekni isaanii ani maaltu na naqee je'ee use. Sheekni inumaatu tana dubbachuu lakkiseeti la akkaataa inni du silaa falawaara itti arkatu heddummeeffachuu jalqabe duba. Maaltu na naqeen yoon akkana jee, akkana naan ja'anii, akkana naan ja'anii je'eeti itti dhiise duba. Rabbiin isaan xarage duba. Si galee? Rabbiin akka akkas na godhu hin barbaadu. Si galee? Yoo balaan takka dhufte, musiibaan takka dhufte, yaa Rabbi, ummata gawwaa diinaa kee hin beekne, ummata wayta ati Rabbi sodaadhaa jetteen qotaa sitti godhu sanii wajjin nan xarajinii. Ummata wayta ati aayata kee irratti qara'an fuulli isaanii jijjiiramu wajjin yaa Rabbii kiyya nan godhini. Wayta ati aayata kee itti qaraate akka waan gaarri duyda isaanii gubbaa jiru itti ulfaatee ba'aa itti ta'e maalumaaf durraan usne je'ee warra rakkatu wajjin yaa Rabbii kiyya akka mazgaba tokko keessa nan neeyne jechuufin dubbadhaa jechuu haadhaa waajibu.